adde Aster Addunyati kara keenyatti makamaa jira waan ta'eef naasaan dhufan hamileen nu simadhaa isiniin jenna. Hayyee keessumoonni keenya akkaatuma dhufiitii isaaniitiin wal duraa duuban ribaanii qophaa'e muranii kan ol seenan ta'anii yeroo ammaa kana tumaalessa hoolaa qabatanii garee isaanii wajjin ol qabatanii garee isaanii wajjin obbo Caanyaaleew ol seenaa jiranii. Tumalesa pula kawan-kawan seni makanan ufan jangan terus jodoh spesial makanan pagi itu taksi sana. Anis kaya ton farmata angkam bini sumarku angkam bini sumarku. Haye apamu sumaknya saja diyu apamu kamacu kamadendau obo bonsa galasami hamile kan okisadi simanda dengan ustaz kan ada full jenis. Sebenarnya kaulan kayu walakati arga ajaran kita ulfana saya ya ini mah ida kamu naraya malenarku naraya malenarku anis kaya ton farmata angkam bini sumarku angkam bini sumarku ya ini mah ida kamu naraya malenarku naraya malenarku anis kaya ton farmata angkam bini sumarku angkam bini sumarku.
baga nagaan dhuftan anaa dhufuu isiniin jennee jirra. Mee irra deebi'aatii obsa keessaniif yeroo tokko illee nuuf kenna. Egaa beellama kanallee nutillee Habashaa miti ofiin jennee jirra. Beellama kabajuudhaan ni beekamna. Akka carraa ta'ee namoonni tokko tokko duubatti nu jalaa hafanii kanaaf sagantaa keenya tokko lafarraa harkifatee nus ijaa qalbiirraa nu hambisaa isiniin jenna. Amma kallattumaan sagantaa keenya kan jalqabnu ta'a. Mee sagantaa keenya jalqabuu keenyan dura hundi keenya teessoo keenyarraa ol kaanee namoonni hedduun guyyaa har'aatiif akka geenyu nu taasisanis kallattii jiran qabsoo adda addaatiin guyyaa har'aa akka geenyu nu taasisanis mee hunda isaaniitu walitti qabnee maqaa namoota lamaatiin yaadannoo sammuu daqiiqaa muraasaaf haa goonu. Maqaa artiist Haacaaluu Hundeessatii fi maqaa artiist Daadhii Galaanitiin yeroo tokko ol kaanee haa yaadannu hundi keenya akkaataa amantii keenyatiin jara kan haa yaadnu isiniin jedha. Ulfaadhaa galatooma egaa akkaataa sagantaa keenya duraa duubatiin amma kanatti aansuudhaan akkaataa duudhaa biyyaatti akkaataa safuu Oromootti waltajjii keenya guyyaa har'aa heebba kan saaqnu ta'a. Manguddoonni heebba kanaaf qophooftan kara waltajjiitti nuuf koottati waltajjii keenya guyyaa har'aa nu eebbisa. Obbo Bashaadhaa Mitikkuu kara waltajjiitti nuuf koottadha. Tolaa Urgii kara waltajjiitti nuuf koottu. Tolaa Urgii Usmaan Obbo Usmaan kara waltajjiitti nuuf koottati. Gadaa keessaniin dabaree waliif kennaati. Egaa tufaadhaanis misirroo keenya guyyaa har'aa baga guyyaa kana geesse jedhaati. Gadaattis birmajiidha dabballeedha galatoommadha ija qalbiirraa noofisa noofocha waanni nagaa olche nagaan nu haa bulchu daafi sababii nu haa lafu biyya keenya biyya nagaa haa godhu jarjaraa faana kubbee nurraa haa qabu nama afaan buqqee nama hadhaa nurraa haa qabu Itoophiyaan teenya haa qaddamtu akorkaa jira wadamtu bakka dawwallaalee waan ni urjii kumaa itti argutu nuuf olcha ilteeni ammallee ilteeni nuuf olcha yee waan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu kaasii nu ga'e xaafteen illee nu haa ga'u waaqni gurbaa kana carraaqqii isaa baasee asiin gahe warra baranaa kan bara egeree isaa haa taasisu barreessaa beekamaa oshoo faallee nama caalu isaa taasisu gamanaanis artistiidha mucaan kun waa hundaanuu nama beekamee firii kaayyoon isaa firii geettu rabbi isaa taasisu waaqni kana mijeessuuf gadaa roobaa nagaa barri kufaa gabbiin. Tole gaasila duudhaa uummataa egaa maqaa dhoofnes laakko duudhaa uummataa deemu qaba ture achumarraa yaamichi irraa kaasatiyyuu waan sirraa hojjetaa duudhaa maqaa dhoofne jalqaba abbaa dirreetiin ilaalama achi abbaa dirree keessaa maqaa yaamtichi yoo dirreen tun dirree torban dhufoo ta'an gumbichu dhangaba gumbichu gadaa jettee yaamta gadaa yoo jiraate inni haata yoo hin jiraanne galma jira jetteetuma nama biraa bakka buuftaa haa ta'u ammanumaa karaa buufachuun waan guddoodha nama of galchaatii gara eebbakee attan deema na of galcha ammallee na of galcha ammallee na of galcha ayee hawa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dubbaalee immoo garaa talillaa waan kumii dhiitee kumiin bareedu kan nagaan nu oolche nagaan nu bulchi kan nagaan nu bulche nagaan nu oolchi hamaamtu nurraa qabe tolaa nutti qabe
yaa waaqa daandii nagaa rama baasii nu galchi waan akka malee nurraa qabi kan deemaa namatti bubbee haa taatu kan teechee namatti dhagaa haa taatu waaqni guyyaa har'aa kan asitti walitti nu qabe sagantaa eebba kitaabaa barreessa fi weellisaa Tufaa Wadaayooti. Maarree Tufaa Wadaayoodhaa nama guyyaa har'aa kana milkaa'ee haga milkaa'uu eegee walitti nama milkaa'ee ta'u uummatallee waaqallee galateeffatu waaqni isa haa godhu. Kana caalaa nama waa hunda barreessu waan uummataa waan biyyaa hojjetu waaqni isa haa godhu. Maarree ani hagana ishee rafeerraa fi waan naa jiru barri rufaan nagaa gadaan kuufaa qabdi. Egaa manguddoota keenya umurii nuufaa dheeressu sirni Oromoo kun duudhaan Oromoo kun lakkaa'ameen dhumu hundi keenya akkaataa qe'ee keenyatti akkaataa manguddoo jalatti guddannetti hubannoo adda addaa qabaachuu dandeenya. Haa ta'uti garuu walumaa galatti hundi keenya akka hubannu buna eebbisuu irraa kaasee sirna adda addaatu jira. Har'a immoo waltajjiidha. Waltajjiin kun waltajjii eebba kitaabaati. Kanaaf namni tokkos eebbisu yookiin akkaataa gadaatiin namni barri bara gadaa isaa ta'e waltajjiitti ba'ee eebbisu cubbuu hin qabu. Dhaamsa Tufaa tolaan nu dabarse ni fudhanna. Gadi fageenyaan ilaallee kan sirreeffannu ta'a. Ulfaadhu jennaan ni tolaadha. Marre manguddoota keenya hamilee nuuf kennan umurii dheeraa heebbaa fi miti harka gurgurtaan heebbaa ofitti maxxansine miti amma garuu umurii dheeraa jenneeni horaa bulaa jennaani egaa guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti. Tufaa Wadaajoo bu'aa baay'ee keessa dabree kitaaba isaa maxxansee akka nuti irratti argamnee eebbisiisnu walitti nu qabee Tufaadhaanis galatoomi jennaani mana kana gaafa ayyamsiisee waltajjiin kun akkaataa kanaan miidhagu ji'a hin guutuu mana kana dhiyeenya eebbisnee sagantaa kanaaf akka oolu guyyaa sanis dhaamsa dabarfannee deemnee garuu xiqqishuma ishii nama hin tuffanne nama hundaafuu kabaja kan qabu magaalaa keenya tana keessatti hoteelota turizimiidhaan magaalaa keenya akka beektu akkuma biyyaatittu abbaa urjii hedduu abbaan Sky City walakkaa keenyatti argama. Gannee qaxaree irraa jira.